Fattano tikin de seram. Dura butoni partili ada demokratawa warraksa ummatto ta Itiyoophiyaa arfan gama gama guyyoota 17 geggeessaniin booda rakkoolee gurguddoo furuun hawaasa mufate kiisuuf murtoon waliin dabarsan kan isaan gammachiise akka ta'e jiraattonni magaalota Fichee, Jimmaa fi godina Arsii himan. Wal amantaadhaa fi iftoomina qabuun akkasitti walii galanii ibsa tokko kennuun ana akka nama tokkotti baay'ina gammachiise. Mootummaan akka mootummaatti rakkoo isaa ilaalee gar tokkotti dhufuunsaa. Ejjennoo tokkorra ga'uun isaa waan hunda dura bu'aa uummataatiif faayidaa qabeessa. Mootummaan yeroo hundaa gaaffii uummataa dhaggeeffatee gaaffii uummataa ka'u kanaaf immoo marii isaa geggeessee of laalee hedduu jedhurraa ka'ee gaaffii uummataa deebisuu irratti yaa'u agarra kun gammachiisee jira. Murtoon kennames sirnaan hojiirra oolaan guddina biyyattii saffisiisuun ijaarsa sirna dimokiraasii cimsaa jedhan. Gaaffilee qeerroon keenya dhiyeessan gaaffilee uummanni keenya dhiyeessu ejjennoodhaan akkanatti furmaata itti kennaa deemussaa. Nuufis abdii guddaadha. Uummanni keenya gaaffiiwwan baay'ee qaba. Rakkoowwan baay'ee keessa darbeera. Yaa ta'utii rakkoo keessa darbee fi gaaffiiwwan qabu kana yeroodha fi deebii atattamaa yoo itti kenname. Mana hidhaa jiru sana haga dhiifamanuun kan jedhe murtaa'e sun sirna siyaasa keenyaas kan bal'isu ta'a jechuudha. Dambalii siyaasa keenya bal'isee yeroo ammaa. Biyyi keenya gara sirna ijaarsa sirna dimokiraasii deemaa turte. Wanta kaleessa jedhan sana lafan qabsiisu taanaan weel uummata isaas gabbaa'uudhaaf kaayyoon dargaggoodhaas barachuudhaaf biyya isaa guddisuudhaaf misoomarteedha kan inni hundeeffate xiyyeeffate. Akkuma biyya kamii namni kamii guddatu biyyi keenyas guddachuudhaaf wanti isheen dudduubatti jettu hin qabu. Kan gabaasee riippoortaroota keenya amma Haageetaachaw, Lammaa Gammadaa fi Fayyisaa Bobbaasaati. Mootummaan gaaffii uummataa dhaggeeffatee deebiin kennaa jiru kan abdii namatti horuu fi dhimma cimee itti fufuu qabudha jedhan jiraattonni magaalaa Adaamaa. Ibsa haala yeroo irratti adda dimokiraatawaa warraaqsa uummattoota Itiyoophiyaa kenne ilaalchisuun OBN'f yaada kennan. Murteen darbe yeroo gabaabaa keessatti hojiirra ooluu akka qabus gaafatan Mustafaa Sheemoo. Ibsa haala yeroo irratti paartileen miseensa addu'aayii afran kennan irratti jiraattonni magaalaa Adaamaa dubbifne mootummaan gaaffii uummataa dhaggeeffachuun tarkaanfii akkasii fudhachuun jalqabbii gaariidhaa jiran keessumaa immoo hidhamtoota siyaasaa gadi lakkisuuf murteen darbe biyyattii keessatti sirni paartii hedduu akka jajjabaatu dimokiraasiin akka dagaaguu fi lammiileen filannoo akka qabaataniif carraa gaarii ta'uu dubbatan tokkummaa uummata oromoo keessatti amma lalisaa jiruufis utubaa cimaadhaa jiran. Waliigalteen keenya yookaan immoo tokkummaan keenya daran akka cimu ammallee abdii nutti horee jira jechuudha. Mangista xinu hunetaa laayina yaallu yapolitikaa taarraamiyochin hin laqqaallan bilan. Mootummaan amma haala gaariirra jira. Hidhamtoota siyaasaa gadi lakkifna jedheera. Namoonni biyya kanaaf ni barbaachisu ni hojjetu jedhamanii wanti mana hidhaa keessatti uggulamanii dararamaniif tokkollee hin jiru. Jalqabbiin kun akka galma ga'uuf. Hawaasni ammas gaafachuurraa dubatti deebi'uu hin qabu. Paartiileen heddummaataa deemaniin furmaanni biyyattiitis akkasuma kallattii tokko qofaan osoo hin ta'in kallattii hedduun biyyattiinis furmaata gaarii ni argatti ittiin yaadaan. Irsi barsi kataraaramu bexaam dasi ilaalu wada tikkilanyaa armijaa yimaxu ni yaadu. Wal sirreessaa deemuun gaariidha. Gara tarkaanfii sirrii fi uummanni barbaadutti dhufaa jiru. Murtee akka amma fudhatanii kana fudhachuun baay'ee barbaachisaadha. Murtichi saffisaan hojiitti hiikamee arguun caalaattuu nu gammachiisa. Murteen kun saffisaan hojiitti haa hiikamuunis yaada jiraattota kanaati. Haala qabatamaa biyyattiin ammaan tana keessatti argamtu fooyyessuufis ta'e daandii misooma eegaltee itti fufsiisuuf murteewwan wal fakkaatanii fi biyya kana fuulduratti tarkaanfachiisuu danda'an cimanii itti fufuu qabu. Komii fi gaaffiin hawaasa biraa kaan oolanii osoo hin bulle deebisuu fi kallattii qabsiisuun xiyyeeffannaa mootummaa gara fuula duraa ta'uu akka qabus gaafatan. Gaaffiin keenya hedduudha. Gaaffiin uummanni Oromoo gaafachaa jiru ammas kana qofaa miti. Hin deebi'a. Gaaffiin kun ammallee kan jedhu abdii akkasii waan qabnuuf. Bexaam das emmiin nagar laayinoo yeedarrasuuti. Murteen amma isaan irra gahanii hedduu namatti tola.